Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo nageenyi koo kan jaalalaa kan onnee irraa buqqa'e bakka isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Please Oromoo koo subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a. Warroonni hagammaa maatii kiyya hin taane kottaa maatii kiyya ta'a barnoota garaagaraa irraa barattanii barnoota moobaayilaa wal qabatu irraa barattanii innaa warri gara YouTube channel kiyya nagaan dhuftan baga nagaan dhuftan kottaa isiniin jecha warri isinitti tole like tuquudhaan yoo isin gammachiise video share godhaati ijoollee hiriyaa keessaniin gaya. Innaa barnoonni addaa Facebook keessan akkaataa followers gara gubbaa ol baafattanii fi akkaataa followers aadii Facebook keessa aadii kuma tokko yaani kuma shan yoo guute achirra ol hin darbu aadii isiniin kennu. Innaa akka yoo namni aadii isinii kenne followers bichaa isinii ta'u karaa salphaadhaan akka itti godhattanii isin mul'isa namni baay'een ni beektan jedhee yaada. Innaa warri YouTube channel kiyyaaf haaraa taatanii Bariisoo Show jechuudhaan maatii kiyya ta'a isiniin jecha. Okay, Bariisoo Show jedhaati search godha. Okay, obboleeyyan tiyyaa mallattoo subscribe tana subscribe gochuudhaan mallattoo notification afoo jirtu ol irra godhadhaa video an guyyaa guyyaadhaan gad isiniif dhiisu akka dafee isin bira ga'u jechuudha. Barnoota baay'eetu jala jira wanni barnootaaf jawala keessaniif isin fayyada jedhee yaadu seenaati daawwadhaa isiniin jecha. Okay, gara barnootaa isin dabarsaa jechuudha. Okay, Facebook keessan keessa seentu erga Facebook keessan keessa seentanii tuqaa sadii garanaan jiru kana seentu erga as seentanii setting kan jedhu kana as inni jirti setting keessa seentu. Okay, akkana ol ooftanii how people can find in the contact you kan jedhu kana gisee takkaaf akkana gadi tuqxu. Okay, erga akkana gadi tuqxanii kana asitti how can send your friend kan jedhu kana kan jalqabarra jiru akkas gadi tuqxu. Isa kana asirra yoo jiraate every kan jedhu kanarra yoo jiraate Facebook keessanii aadii jala jira jechuudha. Fakkeenyaaf duuba deebee isin garsiisa. Okay, duuba deebee profile kiyya jala seene isin garsiisa. Kuno akkuma argu jirtanii aadi friend qofatu jira. Amma yoo achi deebee qayyaradhe naaf qayyaramaa jechuudha. Okay, bakkuma ammaatti deebi'ana sorry. Okay, bakka ammaatti deebina erga goone isa kana asitti friend of friend kan jedhu irra keeyanne duubatti deebinaa jechuudha. Okay, erga duubatti deebine akkana deebine asumaan followers bilbila keessanii ol baasuu yoo barbaaddanii followers in the people content kan jettu tana irratti deebistanii asitti kuno azra jechuudha. Kana hunda isaayyuu every irra yoo kaa'attanii public irra yoo kaa'attanii gaariidha isiniif ta'a jechuudha. Kuno akkanatti hunda isaayyuu every ka jedhu kanarra kaa'attanii yaani public ka jedhu kan hunda isaayyuu olii irra kaa'attanii jechuudha akka namni hundi argu yoo godhattanii karaa salphaan fooloon keessanii ol isinii ba'a jechuudha. Fakkeenyaaf ol isinii ba'a jechuun profile kiyya jalatti akka fakkeenya kun asirratti ol naa ba'ee akkanatti naa mul'atu kana jechuudha. Okay, akkasitti sirreeffattanii bilbilli gariin kan haaraa update kan ta'e profile kana jala yoo seeni jechuudha. Okay, fakkeenyaaf profile kana jala seenee asii yoo ta'e followers setting asitti isinii fida asiinis karaa salphaadhaan gara lachinuu sirreeffachuu dandeessu. Innaa akkasii barnoonni keenya kan ardhaa kana fakkaata. Okay, check godhuudhaaf akka followers irratti nu deebi'e laaluudhaaf kuno asitti dura aadi jedha. Amma ammoo aadi friend jedha. Amma followers irra jira. Namni achi aadi na gaafatus follow jedhee kana follow kanatti fida. Isa aadiyoon ageedhaan asii follow naaf ta'a jechuudha akka amma argitan kanatti. Inna namni baay'een ni beektan jedhee yaada.
karaa salphaadhaan sirreeffachuu hin dandeettan. Please follow gochuu hin dagatinaa yaa Oromoo. Walaa guddisnu. Akkasii barnoonni addaa kana fakkaata. Barnoota biraatii haga walitti deebi'uutti nagaan nu tura.